ግርግር ልታመጡ ነው ወይስ ምንድነው አላማችሁ? አ ናፈቃችሁ እንደ ግርግር የናፈቃችሁ ነው ግርግሩን። አሁን ረስታችሁ ሶስት ሳምንት ሆናችሁ ከግርግር ከሪቃችሁም ነፍቆት ነው ናፍቆት። ምንድን ነው ደግሞ ስንት አንድ አመት ሆኗል። ቅዱሴ ራሱ ወደ ካሜራም አልመጣም። ዩቱብም ከፍቷል። ዩቱብ ሲከፍቱ ሲሰጡ 2 ጊዜ ወይ 3 ጊዜ ሰራ ጠፋ። ዛሬ ኬት ያመጣ እንግዲህ ይሄ ልጅ ደግሞ አንደኛ በሱ ምክንያት ብሩኬና ሃይሜ ቢትሳኒ ግርግር ስብርብርብርብርብር ስብትብትብት ሳለ አደርጎ ነው የወጣ ህይወቶቹ እነሱ ህይወት ዛሬ ደግሞ ተመልሶ መጥተዋል። ኬት አገኘች ሃይሜ ደግሞ ሃይሜ ተው ሌላ አሁንስ ብሩኬ ሌላ ሴት ነገ ይሄ ልክ ይዞ ሌላ ሴት ሲያመጣ ሴት ደግሞ ስትመጣ ብሩኬ ጋር በትግል ነው የምትወጣ ህይወታቸው ውስጥ ቶሎ አትወጣም። ስለዚህ ግርግር ናፈቀሽ ሃይሚዬ? ምን ነው እናቴ? አራ ሌላ እና ፈጹሜ እና ቤኪ እና መፍታ አይሻልም? እነሱ ይሻላል። እውነቴ ነው የምልሽ። አሁን ደከመ ወደሱም ደክሟል። እውነቴ ነው። ግርግር አንፈልግም እያሉ ነው። ተው ባካችሁ ተው። አሰላሙ አለይኩም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ። አሸማ ሀርከፉኔ አክም ጅርቶ መተቃሊ መተቃሽቲ ጅርተኒ እንዴት ናችሁ? እንዴት ቆያችሁ? አለን እንግዲህ ማቴናል ኤጋ ኩባርግተን ቅዱሴ ነጋ ኮንቤተኒ ወጋ ቶኮ ቦደ ሀራ ሃይሜጂ ወሊtti dabalamanii jiru. Qudduseen nama Haayimeetiin fudhadhee biyyarraan bada jechaa ture kanaan dura jechuudha. Liindaan Burukee wajjiniin taate inni immoo Haayimee wajjiniin ta'e nama jireenya isaanii sibitbitii baasedha jechuudha. Tokkoffaa duraan mikinaanni daanee faatii daanirraa darbee immoo qudduseedha jechuudha. Dhugaa rabbii walumatti qalxalee akka ji'a sadii muluu jechuudha. Haan isaan wal jeeqaa turanii jechuudha. Saayitiin kun ga'ee saayitii kanaan ni buraan maqaa ta'ee ammoona kanaaf sababa saayitii kanaati. Saayitii kanatti baay'ee badee guyyaa 4 wayii buraan hin jiru jechaa turanii. Sababa kanaati jechuudha. Har'a immoo quddusee waggaa basaatti deebi'ee dhufee jira. Quddusee stop nuti hin barbaannu. Girgirri hin barbaannu. Dadhabnee jira. Dhugaa rabbii girgirri hin barbaannu. No girgirri. Bura qallattee jirta jechuudha. Amma kanaaf booda har'ammoo meeqa qannaste laata? Kilittiin kee meeqa gadi buute har'a? Silallee ispoortii hojjetta qannasuufi. Dhugaa. Egaa akkatti agarsiisan har'a kaata dhugaa rabbiin ulfaata jechuudha. Haayimeen illee isheen uffattu argaa jirtu jedhee yaada. Buraa walii xumataati qabee moobayilaatti ilaalee wallaahi laazim yaa rabbii yaa gooftaa koo buraan qannaasisa jettee waa biraa girrigirri keessa galanii jiru jechuudha. Amma boorga nama hillikii kana qabatee buraan waaqee dubartii tokko parakkiin godhe jedhee fide amma kanaan durallee eenyu jedhan tokko isheen tokkollee giddii meeqaatiin iyyeenya kana jireenya isaanii hiyyoota isaanii keessaa baatee jechuudha. Girgirri booda sababni isaa sababuma parankii kanaati jechuudha. Parankii kanaatiin atte dhiira yoo fiddu Haayimeenis buraanis dubartii hin beekne yoo fidu booda raggaa'esetti buraas hin jaalladhe jetti. Girgirri baay'eetu dhufaa jechuudha. Kanaafiyyuu otoo nama garasii fiduu dhiistanii beekii fitsumee maftaa akkuma akka kanatti otoo hojjettanii wayin kadhachuuf uma keessanii bareeda ture. Nama biraa fiddanii hin hojjetiin parankii dhugaa rabbii. Hillikii kana aarii kanaanis buraan booroo dubartii tokko yoo fide ammas girgirrii guddaa dhufan ta'ee fi nama hin taane garas hin deemina. Parankii hojjechuuf garas hin deemina. Girgirri hin barbaannu. Girgirri barbaannu no girgirri yaa rabbi
maal jecha jira guddisee hin furdattee maal hojjetta egaa harkaata beektu miti maal hojjetta hin furdattee beektu gaa akkatti akka ara si yaadee jira waan harkaata inni hojjetus hundiseedha kun immoo isheen immoo anillee akkasuma mataa faa qaqqabdii gatiitti sarara keewwatti callime waan tokko burkee kana keessa ani ka'ee sinii sokka bakka sin jechi ufumaa haasaa jirtu ufumaa achuma wanti ni jettu malee wanta tokko ani maaliin hojjedharee hojii dhiisee dhufee nama wajjiniin hin jiran tateef gara hojii kootti deema ani jedhee jechuudha isaan ufuma isaanii bakka yoo mana keessa jiraatti anis wallee hojiin jalqaba waliin jalqabna manni mataa kukkutaa jira ani nan beeka singeessa waan isaan hojjetan dhugaa rabbi burka maddii baqabatee akkasitti miskiinicha rabbi taa'ee ilaala jechuudha maal godhare miskiina yaa bada hiyyeessa walla taa'ima isaan ilaalan godhu dhabe akkuma argitan kana itti galgalee mataa ilaala jarra akkas wal qaqqabanii addanaatiin muudii irratti qaba muudii irratti qaqqabataa jiru jechuudha dhugaa rabbi miskiina buraa wallaahi iddee guyyaa tokko dandee sana fataa jenne jenna fataa iddee sana dhadhaa jedhu amma mana kiraa barbaadadhutti illee asuman taa'aa jenna ishee gaafatta reeyote ana gaafatta malee kan inni jedhee jechuudha buraan immoo mana kana hin beektu akkamiin dhuftee garuu waliin haasofna jedhee jechuudha siin arga jedheen taa'e malee silaa nan deeman ture kan inni jedhee burukeetiin jechuudha dhugaa rabbi atoo mana kana hin beektu akkamiin dhuftee mana kana jechuudha dabbareera jechuudha manuma sana lixuunuu dabbareera kan biraan immoo quddusee akkuma argitan egaa haimee rurrukutaa haimee daabbasaa akkas godhaa hin furdattee jedhaa hin qaqqabaa wayyaan qunxaa xiqqishuu uffatteen isheen uffattu jechuudha haimee callisee buraan kan hunda isatti hin tolle ija keessa taa'ee ilaalee gubatee jechuudha isaa booda wanti gochaa jirtanii namatti hin bareedu sirna siraata kee qabadhu jedhee haimeetiin jechuudha ka'i wayin dha'ee mana kana keessa si baasa jedhee quddiseetiin jechuudha maal taatee jenna sarbaa rurrukutaa dhugaadhalle nama jibbisiisa dhugaa akkas gochuun qabu ture waan baay'ee haasaa jechuudha natti agarsiisifaa sama qalee tureefaa samaalii tureefaa jedha qudduseen immoo jechuudha waan agarsiisaa mataa isa qaqqabdii mataa sukkuumtii yaa haimee ta'u callisee gubatee ibiddi kun itti qabatee masaa booda dhiisaa jedhe waan isin hojjettan kun sirrii hin jiru dhaaphaa jedhe boodarra anisaaf gamuu jechuudha maal goonee maal taatee jedhan akkamiin akkas jettaa obboleetti komitii haimeenii kan inni jedhee jechuudha qudduseen buraan immoo obboleetti gadhiistee kan fe'iyyuu haa taatu garuu waan ati gochaa jirtu nama jibbisiisa waan fudhatama hin qabnedha ibbatti jedhee jechuudha egaa akkuma argitanii haimeen maal rakkina qabaa jettee kaatee axxee sarbaa isaarra teesse jechuudha sarbaa quddusee buraa sukkaara kiiloo galee achumarraan kaballaa fuudhee tashitti godhe garaatiin hin kaballe garuu xiqqoo kabalee achumarraan qudduseen akkam kabaltaa maal taatee rukutuu qabda haimeetiin rukuta kottu bakka haimeetiin ofitti qabatu baqqee hin qabiinis ofitti suwaamiin jedhee ammallee harkaa baasee dha'ee jechuudha dha'ee harkaa baasee achiitii girgiddaatti laxxafamtee dhaabattee garas geessee jechuudha sanni dha'ee harkaa baasetti jechuudha kaballa akkam na rukutta jettee maddii gadi qabatte jechuudha naan inni immoo kottuun baana bakka eddeessi rukuteeti akkabsi rukutaa kan inni jedhee jechuudha wallaahi baay'ee tokko nama dhiba waan inni godhe garuu hin bareedu haa ta'u garuu isumaayyuu kanaan dura girgirreenii wanti sababa isaaniitti illee girgirreenii jechuudha. Buraaf illee quddusee itti hin gammanne gadi hin liqibsamnee fi akkamiin dhuftee waliin haasofna garuu mana kanallee akkamiin dhuftee akkamiin bartee jedhaa jira jechuudha. Egaa
Farankiidha godhantee waasabeen farankiidha moo girgirriidha narraa kun dhugaa rabbii wanti irraa beekame hin jiru akka namaan biideewwan dhaabatee jira akkasumaan dhaabatee jira buraan mana keessa fiigee ba'eera bakka dhufeennan mana kana keessatti akkasiin argine jedhee manumaatii egaa takka qodaa caccabsanii garuu qodaa caccabdeetti haimeenis kabalamteetti Qudduseenis immoo qursiisaa fudhateera jechuudha. Irraanfateera waggaa ga'eera mitiire. Boskitti waggaa ga'eera jechuudha. Har'a qammasteetta jechuudha. Baay'ee tokko ulfaataadha. Girri jalqabuuf egaama. Kanaatiin kaadhanii haqanii booroo gaama. Buruqiin illee dubartii gara biraa yoo fide kana olitti ta'a girriin jechuudha. Dhiisaa. Hin ta'uu dhiisaa dhaabaa hin barbaannu girri. Laati sa'uu girgirri maafi girgirri noo waan akkasiiti uummata qaalii akkuma argitan egaa jarri farankii otoo jedhiin illee akkasumatti dhaabbatee jechuudha. Baartituun lammaffaa booruudha egaa amma sittiif nagaan tura. Waan dhaggeeffattaniif galatooma.